Tolee, akkuma isin jettan kutaa kurnaffaa chaaptar 1 akka miid egzaamiitti dhiyaate isiniin jennaan karaa keessaa isin immoo utuu chaaptar 1 irratti nu xiyyeeffatamee naan jettanii turtanii. Tolee, chaaptar 1 kan kutaa kurnaffaa relation and function dha. Kanaaf jecha mee gaaffii kana haa hojjennu. The shaded region in the following figure is the graph of a relation R jedha. Which one of the following is the domain, the range of R respectively jedhee gaafata gaaffiin kuni. Giraafii kanarraati doomeenidhaa fi reenjii barbaannaa jechuudha. Haa hojjennu gaaffii kana. Solution. Giraafiin nuu kenname akkasirraati. Akkasitti ta'a jechuudha. Okay. Tokko as gidduudha ba'a. As keessa ba'a. Oriijinii keessa ba'a jechuudha. Sekeendii kwaadiraantii fi foorzii kwaadiraantii keessa ba'a jechuudha. Equationii isaa x plus y is equals to 0 jedha. Equationii laayinii kana jechuudha. Tokkommoo x axis irraa minus 1 fi y axis 1 keessa darbaa. Akkas ta'a jechuudha giraafiin kun. Akkas ta'a. Zan maal ilaallaa? Giraafiin kuni the line x plus y equals to 0 kuni ol dibame moo gad dibame isa jedhuu fi giraafiin kun asitti kana keessa jira waan ta'eef rileeshiniin keenya as keessatti argama waan ta'eef giraafiin kun yoo gadi dibamedha. Laayinii kanarraa yoo gadi dibame as keessa dhufaa jechuudha. Kanaaf laayinii kanarraati gadi dibame. Laayinii kanarraa gadi dibame jechuun equationiin kuni equationii laayinii kana x plus y equals to 0 jedha. Solve for y is equals to 0 minus x. Gad dibamuu kan agarsiisu y is less than minus x gad dibamuu agarsiisa jechuudha. Giraafii sanarraa gadi yeroo dibamu laayinii kanarraati gadi dibame jechuun less than agarsiisa. Garuu laayiniin kuni soolidiidha. Soolididha jechuun ciccitaa tokko soolid jechuun kana akkatti saramuudha. Ciccituu jechuun akkas jechuudha. Broken jechuudha. Broken line. Ciccituun kunii fi soolidii akka kanaatti saramuun tokko miti. Kanaafiyyuu hin ciccitee jechuun leezzaanii ta'ee jechuudha. Leezzaanii kana fayyadama. Soolidii ta'ee walqabataadha. Laayiniin kun yeroo saramu walqabataadha jennee yaanni akkasitti kenname taanaan immoo laayiniin kun akkasitti kennamee jira. Walqabataatiin kennamee jira. Kana jechuun immoo asitti ikwaaltuu dabalatee jechuudha. Ikwaaltuu dabalata. Kanaaf laayinii kan kanaa gad dibamee zan y is less than or equals to minus x equationii isaa akkas ture jechuudha. Tokko. Kan equationii kanaa kan laayinii isa kanaa equationii isaa maal ture x plus y kennama ammasaa irratti x plus y plus 1 equals to 0 dha. X plus y plus 1 plus 1 x minus y plus 1 equals to 0 jedha. Laayiniin kuni giraafii keenya irraa akkas jedha jechuudha. X minus y plus 1 equals to 0 jedha. Kuni garamitti dibamee laayinii kanarraa garamitti dibamee isa jedhu gara oliitti dibame. Gara oliitti akkas dibamee jechuudha. Laayinii kanarraa akkas dibamee because R'n keenya as keessa jira. Ilaa iddoon giraafiin keenya jiru as keessa jira. Kana jechuun laayinii kanarraa akkas ol yoo dibame achi keessa dhannaa jechuudha. Kanaaf laayinii kanarraa ol dibame jechuudha. Kanaaf R'n keenya as keessa jira. Rileeshiniin keenya kana keessa jira. Isa iddoo lama dibame jechuudha. Kanarraa ol dibame kanarraa immoo isa gadi dibame al lama kan dibame R'n keenyas jira jechuudha. Laayinicha yoo fudhanne equationii isaa maal jedhaa? Equationii laayinichaa x minus y plus 1 is equals to 0 jedha. Solve for y keenya ni ta'a yeroo y kana negatiiviidha waan ta'eef achi ceesisnu x plus y is equals to y dha. Gara bitaatti naannessine y is equals to x plus 1 jennee barreessuu dandeenya. Ammas ol dibameef gad dibamee isaa dhannee ilaalame. Laayinii kanarraati kan inni dibame. Giraafiin kun kan dibame ol dibame. Gara olitti dibame. Ol dibame jechuun immoo greater than agarsiisaa jechuudha. Greater than x plus 1. Greater than. Laayiniin kuni akkuma sila jennee soolidiidhaan kan saramee jiru. Giraaficharraa ilaalaa. Giraaficharraati laayiniin ol saramee jiru kun soolidiidha jechuudha. Hin ciccinnee
Kanaafiyyuu equals to dabalataa jechuudha. Inequality'n keenya equals to si dabalata. Kanaafiyyuu relationiin keenya r is equals to x plus y comma y is less than or equals to minus x and y is greater than or equals to x plus 1 kan jedhu irraati relationiin keenya kanadha jechuudha. Relationiin keenya kanadha. Garuu inni kan barbaadu nuun jedhe domain of range dha. Domain of range barbaadu nuun jedhe. Dura garuu relationiin keenya maal akka ta'e akkamitti akka inni laayinii kam ol dibame gadi dibame kan jedhu kana baay'ee beekuun murteessaadha. Kana siyyuusuufin bakka kana dhufee jechuudha. Relationii akkamirraa giraafiin kun ka'ee isa jedhu isiniif ibsuun malee gaafiin keenya gara hojiitti seenuu hin dandeenya. Direct gara hojiitti seenuu hin dandeenya. Domain of range barbaaduudhaaf kan hunda deemuun nu barbaachisu jechaadha. Ani giraafiirraa akka itti laayiniin sun ka'ee jiru akka inni itti relationii r'n barbaadamu isinitti himaa jira malee gaafii sana hojjechuuf kan hunda deemuun hin barbaachisu. Eshi asin dhufaa gara hojii koottan dhufa. Gara hojii kootti domain of range barbaaduudhaaf intersection point barbaaduun dirqama ta'a addana kanaa jechuudha. Intersection point kan laayinoonni lamaan irratti wal qaxxaamuran intersection point jedhama. Kanaafuu ishee kana beekuun dirqama ta'a. For example ishee kana equation 1 haa jennu. Ishee y is equals to minus x jettu first equation irraa. Second equation irraa immoo x equals to y is equal to x plus 1 kan jedhu second equation godhannee kan lamaan irraati y equals to y from 1 and 2 from equation 1 and equation 2 kanarraati fakkeenyaaf asirraa y is equals to minus x equation 2 keenya irraa immoo y equals to x plus 1 y is equals to y yoo jenne x plus 1 is equal to minus x ta'a jechuudha. Then 2x is equals to 2x is equal to 2x equals to 1 fida. 2x is equals to minus 1. Then x is equals to minus 1 over 2 ta'a jechuudha. Intersection point kanarratti bakkittii kanarratti x in keenya values of x asii gadi yoo ilaalle ishee kanarra yoo gadi buune iddoo kanatti ilaallu minus 1 over 2 taati jechuudha. Minus 1 over 2. Why no maal ta'a? Y from y is equals to from the first equation y is equals to minus x kanarraati value y salphaatti bira ga'uu dandeenya. Y is equals to minus x jedha. Minus x jechuun value x asitti argame kana keessa gashinee negatiivaan baay'isuu jechuudha. Which is equals to 1 over 2. Kanaafuu ordered pairing point kanarratti argamu x is minus 1 over 2 y isaa immoo qixe kuni 1 over 2 dha jechuudha. 1 over 2. Kanaaf ordered pairing bakka intersection point x is minus 1 over 2 y is 1 over 2 ta'a jechuudha. Kanaaf amma gaa domain of range xumurreerra murteessuu duwwaa ta'a. Kanaafuu what is the domain? Domain is equals to domain kan ilaallu in terms of x ilaalla. X axis dha ilaalla. Pointoota x axis irraa akkamitti fayyadame? Pointoota x axis irraa r kan fayyadame kunoo intersection point kanaa gadi fayyadame jechuudha. Yookaan graafii kanarraati bakka kanaa gaditti fayyadamee jechuudha. Qixa kanaan immoo minus 1 over 2 arganneerra sitti. Minus 1 over 2 arganneerra x axis irraa. Kanaafiyyuu domainiin koo x is such that x is less than or equals to minus 1 over 2. Keessumaa ishee kana maaliif less than or equals to jedhee laayiniin kun yeroo intersect wal godhu lamaansaa solididha. Kanaafiyyuu addana kana equal to dabalachuudha qabaachuudha. Utuu tokkoon isaa keessaa ciccitaadha ta'e laayiniin kun tokkoon isaa keessaa ciccitaadha ta'e brokenidha ta'e tokko keessaa yeroo wal qaxxaamurtu keessaa brokenidha ta'e addana kanaati wal qixa ishee jettu kana hin dabalatu jechuudha. Ishee kana wal qixatu isheettu hin dabalatu. Range ittan dhufa. Range is equals to in terms of y axis dhaan ilaalla. Y axis dhaan yoo ilaalle graafii kana every point on the y axis fayyadameera because addana kanatti r 0 dha 0 line x axis irra jira 0 fayyadameera 1 over 2 fayyadameera asii ol gara positivity yeroo deemnu hunda fayyadameera asii ol gara negative asii gadi yeroo gara negative adeemnusi graafiin kun gaduma bu'a waan ta'eef every point on the y axis fayyadameera jechuudha. Ilaala graafii asirra jiru gaduma bu'achuudha inni gaduma bu'a asinis ol ba'aa jechuudha karaa olii. Kanaafiyyuu graafii on the y axis laayinoota pointoota on the y axis hunda fayyadamaa jechuudha. Kanaaf y such that rangein keenya karaa salphaa range is equals to all real number jechuu dandeenya.
Kanaafiyyuu deebiin keenya isa akkasittiin yoo intervaaliidhaan barreessuu yaalle reenjiin keenya warri yaallan bariidha. Reenjii doomeeniin keenya immoo negative infinity comma minus 1/2 closed intervality yoo jijjiirre, so the answer is D.